guutuutti karatti hojjetamaa jiru jechuudha. Eeshiidhaafi ruuz balabanii mana hidhaa keessa taa'ee nyaadheetiin jallabamee dillibbii ta'ee mana hidhaatii baay'atee yoo hayaatti dogongortee jira. Nama qaltee waan ta'eef hin duuta. Harka murteessaa ta'e hin muramta. Obboleessoo kuni Itoophiyaa osoo hin ta'e Suud Arabiyaadha kattee ati waati goote jechuudha. Yaa. Waaqayyo isaan alaafisuufamaa inni harri karaatti isaan adeebisu. Mana hidhaatti teenyee silkii fayyadamneeti mana hidhaa teenyee eeshii nyaannee jiraanna ittanii yaadina. Wala eesh wala laban mafiish. Yaa. Nama qaltee inuma hidhamtee mana hidhaa keessan teessu. Mootummaan biyya sanii du'a sirratti murteessa jechuudha. Yaa. Wanti godhame waan akka Oromummaa bira kutee ijoollee musliimaatu kana godhe hanqa jaamee namni hundi as deebi'ee amantii teenya qeequtti hanqa gahutti kan isin kana gootan jechuudha. Sheekni isin abaaraa jira, ustaazni isin abaaraa jira, manguddoonni isin abaaraa jirti, hayyootni isin abaaraa jira, haati sinqee isin abaaraa jirti, abbaan gadaa isin abaaraa jira. Namnummaan isin abaarre hin jiru singiggoonu sik jettaniitu duun oltan saatanatti jechuudha. Maqaa amantii balleessitan, maqaa Oromummaa balleessitan, isin garee amantii maqaa musliimaa qabatanii osoo rabbii sodaadhu siin ja'u jechuudha. Isin garee duuti aynata baay'eetu jira jechuudha. Ilmi namaa wal ni ajjeesaa nama wal ajjeesus arginee ni beekna garuu nama laayivii banatee ajjeesnu moo dhiisnu jee koomantiidhaan gaggaafataa istaayila itti godhaa osoo namni ja'u nama sagalee hoolaa obboleeyyan keenya hoolaa guddistee bar hoolaa guddiste re'ee guddiste gaafa qaltullee bari garaan kun si badaati bar. Nama faa itti yaamtee fageessitee qaltaa bar waan ofii guddistee gaafa qaltee waan sila halaal siitee gaafa qaltee nyaattu jechuun re'ee takkaa'u hanqamte akka shook nama ja'uuf ni beektanii. Re'een gaafa qalamtuu bar bishaan obaasanii boo nyaachisaniiti bar kan ajjeesan jechuudha. Kan qalan jechuudha ni galee osoo ilma namaa sagalee jettu dhageessanii gaayis ka viidiyoo waraabamtee deemtu. Sagaleen sun guyyaa meeqa guutuu hirriba na dhorkee akka maakiitti jechuudha. Du'ee sirba faannootti banneetiti awwaallaa darbina. Isin inuma yoo nama jalaa baatan rabbii jalaa hin baataniin sun jee. Osuma namni isin qabuu dadhabee lafti isin gaccatteetuma duutan malee wallaahi summa wallaahi osoo ilmi namaallee yoo isin qabuu dadhabee rabbiin guddichi rabbii sodaadhu siin jee sun jeetti si qabee ati ajjeeste sun inuma sin dhiisuun sin jee obboleessa kiyya. Isin kana booda jireenya keessaniin duutanii jirtanii ofuma osoo ajjeestanii isinii wayyaa as raggicee nama nagaraachuu warabbal kaabaa. Dhimma guyyaa sadii haasawan jettanii miti kun. Warra akkas ja'u jira viidiyoo waraabanii viidiyoo waraabamaa tokko arginu warra nama ajjeesantu ammas kaleessa laayivii seenanii guyyaa sadii qofa seenanii haasawanii ammas nuti hin dhiisnu waan ja'amu nama finnee qaluun itti fufa gaayis yoon dogongoruu baadhee isaan waan miree warri viidiyoon sun baate arramoo kaleen dhagee qaluun itti fufaa waan takka fiddanii guyyaa sadii iyyitanii usutanii jee wallaahi wabillahi dhimma guyyaa sadii iyyanii usaniiti miti kun. Dhimma maqaa amantii nyaachuu maqaa Oromummaa nyaachuu namummaa keessaa bahuuti kun isin galee namummaa keessaa baatan jechuudha. Namni zarii fi maarree miti. Namni dura nama ta'eetitti sammuu zarii ofii lakkaawwata. Namummaa keessaa baatan. Namni waa'ee keessan dhiisu hin jiru jechuudha. Maybe kaameeraa duratti arra jara kana qaltan malee maybe kaameeraa duubaan namoota baay'ee qaluu dandeessan jechuudha. Haqa miskiinota baay'eetu arra akka isin qabamtan akka isin rakkoo keessa galtan isin godhuu danda'a. Maalitti beekama? Saamtanii meeqa ajjeestanii meeqa fannistanii meeqa awwaaltanii ta'uu danda'a. Maalitti beekama jechuudha. Maxaxxaate lammadee yixaxxaal. Isin galee waan duraan bartan malee waan arra guyyaa keessaa gootanii miti kun jechuudha.
dhugaa walitti himna jechuudha. Maafiyaan Arsii bikkan buutu, maafiyaan Walloo bikkan buutu jechuudha. Namni nama qalee ganda kamuu keessattuu dhookatu hin danda'u. Ganda kamuu keessattuu Senegalee ilma namaa akka hoolatti lafa gaciibsanii qalanii ganda jala dhookachuun ilma hin danda'u. Haadha kee qamisii haadha kee jalaa si baasanii fannifamta obboleessa kiyya. Si galee miti? Yaa. An jireenya kiyyatti wanti Oromoo baay'een nu gubee ni beeku. Bara faannoo Wallagga irratti ilma Oromoo morma murtee mukatti fannistee deemtu. Kan akka jireenya kiyyatti gaddee boo'ee akka malee sammuun kiyya na horiiramtee dhukkubsadhee wayii jira jechuudha. Garuu ka hundarra takka jireenya kiyyatti an Oromummaa kiyya jibbee hin beeku. Takka namni gizee an Oromummaa jibbe namni gizee hedduu balgisee tokko Oromoo walalte gandaanis walalte Oromummaa jibbe Oromummaan fedhu Oromummaan maarreeffatu amirroodha jaami. Oromummaan gatii baay'eetti kafalame dhiiga baay'eetti gannaqame hayyuu meeqaa mormatti dhabe hayyuu meeqaa harkatti dhabe hayyuu meeqaatu miila itti dhabee jeetiin lola ture. Garuu arra yeroo duraati Oromummaan akka of na jibbisiistu na godhan jechuudha. Wallaahi aziim. Senegalee inuma garaan nun dhiisu anqa jarattiin tun qabamtutti jechuudha. Namni nama qalee miskiina qalee moobo miskiina akkasitti kadhatu. ተሰማኝ ሲቀጥል ደግሞ ማለት ነው ኪያ የምትባለው ሰውዬ የሆነ ነገር ማለት ፈልጋለሁ ይመስለኛል አማሪ ፋሚሊ አፋን ኦሮሞ አከነመን በይኔ ጎደታ አማሪ ፎማቲ ቤቱ ሰኒኒ ሲማጀቹ እሺ ማነች ሽጉጥ የኦሮናት ማኪናት የምትለው ስሜን እንኳን አንተ አይደለም ሰይጣን ያቋል ስሜን እሺ ያው ሲማናት ያልካት ሴት ማኪ ነኝ በመጀመሪያ ሲቀጥል ደግሞ ማለት ነው በአማርኛም አይደለም ከፈለክ በእንግሊዘኛም በአረበኛም አስተርጉመ መናገር ትችላለህ እሱ የኛ ጉዳይ አይደለም ግን እናንተ አላስቆማችሁም ስለነዚህ አንተ ማሽ ታውቃለህ ሲጀመር የኦሮሞ ኮሚኒቲ ውስጥ መተህ ታውቃለህ አንተ ሲጀመር መተህ ታውቃለህ የኦሮሞ ኮሚኒቲ ውስጥ አንድ ቀን አንተ ለማስተርጎም ብቻ ነው የተፈጠርከው ማስተርጎም ብቻ መተርጎም ብቻ ስንት ኑቲ ጋፋ ሜቃ እኒ ዋይ ኦሮሞ ኮሚኒቲ ኦሮሞ ኬሰ ዱፌኒ ቤካ ሜዳ ገበዳ ኮሚኒቲ ኦሮሞ ግዝን ይስጆ ዋይ ኦሮሞ ከነ ኬሰ ዲሞ ኦሮሞ ከነ ኬሰ ዱፌኒ ቤካ ተካ ገስቲ አስሊረ ኑረ ወዲ ጋፋ ረኮ ሜቃን ገንዲ ወለሌ መንጉዱ አንቀ ቤኑት ወላሉማ ከኛንስ ቤኩምሰ ከኛ ሼኮተ ያምኒ ነመ ያምኒ ወሊ አራርሳ ነመ ከነ ወሊቲ ቀባጀን ዱፌኒ ቤካ እኒ ሂርማቴኒ ቤካ ጋፈኑቲ ነጊያ ለብስኑ ዱፌኒ ቤካ ሂም ቤካ ኮመንቲ በሬሳ እናንተ ማኪ አስሊ እንትን የምትባሉ ኢሲን ዳብሲን ኢሲን ያከስከ ኑቲ ተከረለ ለመሬሳ ድሬቹ no jenne nama guyya meeqa because ummani nama nu dhagahu miti sijammar sigale takka gargaarsa irratti saata'u rakkoo Oromootti irratti saata'u aslan hirmaateeti simbeetu sigale saayidii qabachuun bareedaa miti jechuudha akkas godhu deemanii akkas godhu qabdi wanni ummata nafxanya Oromootti akka Oromootti itti kaastu jiru baleessa kayya haa maal biditti kichuush waan dabbaru keessa guys wanni kun namoonni akka gandaatti miti bar maaliif afaan amaariffaa fayyadamu nama qalamuu qoyobsi namni qalamuuni maaliif amaariffaan himtaa miti himi rakkoon hin jiru ansansi tokko amma waan jiru feetu ingiliffaan sim akka anjaani jabar ዋይን አማሪፋን ዱበዴ አታሽቃብጥ ወንድሜ አታሽቃብጥ እኔ አንድ ቀን ስለ አንድ ሰው ስለ አንድ ግለሰብ አውርቼ አላውቅም ተካ ነመዱን ፈራ ዱበዴ ሂምቤኩ ወላሂ ወቢላይ ገሩ ወንተ ከተከለማ አርስ አከስ ናንጀቻ ጅራኒ አፋን አማሪፋ ዳማ ዱበተ ናንጀቻ ጅራኒ ጄ ኡመተ ኢሰቲ መተቹ ኑቲ አፋን አማሪፋን ሚቲ ዲሚ ሁኒ አማራስቴ ኦሮሞስቴ አረበስቴ አባን ፈይዳጌ isin kana gootan nuun jawulle rakkoo hin qabu dhugaadhaan wal goone waan ta'eef
rakkoon hin jiru jechuudha. Amaariffaa dubbatu keetii miti. Akkaataati sabni Oromoo sabni bal'aan guddaan saba biraa biratti akka jibbamu godhuu kan keettu na aarse jechuudha. Nama kudhaniif jettee saba guddaa san fuutee ummanni akka ummanni nun feene akka nu jibbu godhuun kee sirrii miti. Hunatee nu amma lakanii. Ani tsabii sirraan qabu ansi hojis wanti hin qabu garuu haqa walitti himna jechuudha. Sirrii miti obboleessa kiyyalaan. Si galee waan fedhe jiru hamaa koo hamataa koo jaa Oromoon hamaa koo hamataa koo jaa. Ka wal ajjeese ka wal fixe sanii isaan ganda hin bu'an. Si galee isaan ganda simbu'an bikka simbu'an nuti Arabnis gabbee Sudaanis gabbaatee Beenishaangul gabbee sabaa sablammiin gabbee ummata san qabsiisuudhaaf yoon waliin dhaabbate good is good በጣም ነው የምንፈልገው because qabsiisuudhaafis hiisisuudhaafis yoo ajjechaan itti murteessanis akka itti murteessaniif dhaabbataa jira miidiyaa kana gubbarratti kan Juwaar godhaa jirus akka jarattiin qabamtuuf jechuudha. Nu hundi keenyaa fedhinnaa keenya jechuudha. Baalageen nu keessaa bahuu qabdi. Namni nama nyaatu, namni dhiiga namaa dhugu Oromoo keessaa bahuu qabaadha nuti. Siyaaruu samichaallee jettee nama tokkoo fi lama gootee ummata guddaa bal'aa san akkasitti dubbachuun kee sirrii miti. Dhugaan sittiinaa. Maannichi maakinaat naam jettee akkasii maqaa keenya nu yaamtee akka waan nuti lola kana deeggarree cal jennee teenyee gootee haasa'uu kan kee sabni biraan nuti nu jaalatee nu jibbee nuti irraan kaayee nuti rabbii nu jaalatu nu gaanti Allah ka wadadan እኛ ይበቃናል ሲጀመር የማንንም ማሽቃበጥ እኛ ማሽቃበጥ nama tokkootuun barbaannu namni tokko akka harka nu dhoon barbaannu rabbii tokkichi yoo nu jaalatee rabbii tokkichi yoo nu wajji dhaabbate hin barbaanna jechuudha. Yeah. Waktu. Maaliif jennaan sababa nama kudhaniitiin guys sababa nama kudhaniitiin jennee biyyi Oromoon guutuun nama ajjeesuu miti. Ana Oromoodha nama ajjeesuu miti inkwaan namaa miti. Lukkuyyoo qalamtee dhiiga lukkuyyoon harkee nama imimmaan dhufu nama rifadhu keessaa jechuudha. Sigalee saba guddaa walitti qabanii Amaariffaadhaan garuu akka biratti farrajuun bareedaa miti. Nu waliin qabsiisaa. Joollee san nu waliin qabsiisaa nu waliin dhaabbachaallee jettanii namni si waliin nu dhaabbatu hin jiru si jammari. Nu waliin dhaabbadhaa jettanii osoo dubbattan rakkoon hin jiru nuti baalageen kamuu akka nu keessaa bahu ni barbaanna. Unkwaan ummata Amaariffaa haasa'u miti. Suudaanii dimbar Suudaanii hojii dhaabbannee ijoollee san seeratti ni dhiyeessina. Dimbar Suudaanii waliin dhaabbannee jechuudha. Dhimma namummaati waan ta'eef nama ta'ee dhufee hojii dhaabbannee jara san qabsiisuufis seera dhiyeessuufis humna qabnus waan qabnus hin baasna jechuudha. Yaa. Wallahi lazim. Dhimma namummaati isin galee Oromummaa dura nama taateen Oromoo taate beekte Oromoo taate. Nama taate Muslima taate jechuudha. Dura nama taate jechuudha. Namummaan si dhagaamu qabu waa hunda keessattuu. Isin galee nuti namuu akka namatti nama yaadu malee namummaa bira deebree akka uummata Oromoo kana fuudhanii never akkas ta'uu qabu. Ummanni sun bineensa sunimmaa san ummatan jedhamaniiru suni nama qalee jedhaman nama qalee ummata Oromoon jeenaan ijoollee sanii nama qaleedha maqaan nama qalee nama qalan waan ta'eef ummata nama qalan jaa Oromoo hin jeenaa ummata nama qalan bakka bulguun akkana maqaan itti moggaa'ee maqaa isaaniitiin addunyaani sabni
sablammiinis maqaa isaaniitti beekuu qaban. Isin galee